dabalataan anaa dhufuu baga nagaan dhuftan guyyaan har'aa kan asitti sababni wal nu agarsiise kitaaba mata dureen isaa Gungummii Eelaa. Ilma abbaatti ba'e hayyuu gargararreef lafaa dhufu Jeenneelos Dajalee Qabataatiin kan barreeffame maaliif mata duree kana moggaaseef maal gunguma laata eellee maal qabate laata boodarra kitaabicha harkaan gaannee bitteessa bulee kan laallu ta'a. Fardinis goodaanis ka jenne yeroon ga'e garuu immoo sagantaa kamiyyuu akka aadaa keenyaatti eebba manguddootiin jalqabna. Carra qabeessa ta'uu keenya immoo adda kan nuun godhu manguddoolee addaatti nu jidduu jira. Pireezidaantii Maccaaf Tuulamaa obbo Darre akkasumas jalqaba hanga dhumaa manguddummaadhaan karaa Maccaaf Tuulamaatis ta'ee sirna adda addaatiin dhabamnee kan beekne ijoollee meettagamaa ijoollee waan fuutee dachaa gootee galchitu akkasuma. Toodosaa Kisheefaatu wajjin jira eebbaaf gara waltajjiitti wajjin turra hamileedhaan gara waltajjiitti naa gaggeessaa. Arratti lama ta'anii eebbisa. 3, 5, 7. Kanaaf Booranni yaaballoo dirree Boorana original seeruma pirootokoolii mana gafaa guddisuuti. Booranni mul'atu dubartii ta'uu dandeessu, daa'ima ta'uu dandeessu, bakkuma isaa qofaa qabattu. Galma jira jedha. Gujiinis galma jira jedha. Sikkoo mandoo. Goon sikkoo mandoo jedhu Arsii Baalee Harar jechuu kooti. Baareentu jechuu kooti. Baareentu mul'atu taanaan Kanaadaa yookaan Awustiraaliyaa jirraa jechaadha. Baay'ee fagoo jira. Baalee Arsii Harar keessa namni hin jiru. Dhiira dubartii ta'uu dandeessu waan xiqqoo jettu bakkuma qabattu. Maaliif Oromoon yoo bakka isa dhoowwatte si himata. Horii gurraacha qabxaa dammi isaa xiqqaa miti. Amma gootu. Hayyee amma Tuulamnis Maccas Booranaa kanaaf obbo Tuulasaan Tuulamaa hangafaa Maccaaf Tuulama keessaa Tuulamaa hangafaa isaanin saaquu sikkoo mandoo yookaan baareentu bakka bu'ee abdiin inni eebbisaa ani immoo Maccaa nan cufa jechaadha. Ani ijoollee dhasallee miti. Hayyee. Kan eebbisaa jalqaba see tokko dogoggorri waan jiruuf waan ibsiseerran qabna. Yommuu eebbisan harka walitti rukutan. Ofitti eeboo kana godhatu malee kanaaf dhumarraa harka walitti rukunni lama jalanii seerradha. Nan eebbisaa na ofkalchaa. Hayyee waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa leemmoo garaa taliilaa waaqa samii utubaa malee dhaabde waaqa dachee isaa malee diriirsu waaqa gadaa shanaafaa kennu ilma isa caalummoo isaafaa kennu hundi keessanuu isa kabajuudha kanas dhuftan waaqa ulfina isiniifaa kennu jaalala isiniifaa kennu bakka gara biraa dhaqanii eebba ka'anii tirra innis barbaachisuma lafa kitaabni barreeffamee seenaa uummata guddaa kan waraabameen dhumne kana
warra kana hojjete biratti argamu waan guddaadha. Eebba hoteelaa, eebba gamootiin caala waan iddoon itti kennamuu qabu. Dhugaa garuma fuulduraallee akkanatti wal biratti argamuun barbaachisaadha waan ta'eef isa kaanirra waan dhaloota keessan qaru waan ta'eef kaaniif warra barreessu kana bira dhaabbachuun gaariidha. Gara fuulduraas akkanumatti akka bira dhaabbattan rabbi sinaa godhu. Rabbi akka hojii dhaabbattan sinaa godhu. Waaqayyo tokko sinaa godhu. Tokkummaa keessa naa cimsu, wali sinaa taasisu, walii sinaa galchiisu, walii galee nuuf haa tolu, gadaadhaan nu haa bulchu, gadadoo nu haa lagu. Rabbi ati hin dandeechaa. Rakkoo jiru hundumaati nu fali. Rakkoo jiru hundumaati nu fali. Namni baay'ee yaadamaatti jiraati. Karaa dhugaatiin rakkoo jiru hundumaa nu fali. Nagaa nu kenni, tokkummaa kee nuu kenni. Yaa Waaqayyo hundumaaf qabeenya kenniif hojjetee akka argatu godhi. Kan argatu akka barakaa ta'uuf godhi. Hin dandeessaati kana godhi. Miti ta'a wal qabaddaa laga ja'a. Damma ta'a walitti mi'aa. Haphee ta'a wal qabaddaa walitti qabaddaa. Aannan ta'a walitti qabbanaa. Rabbi addaan isin hin diigin. Rabbi walitti sinaa qabu. Rabbi tokko isinaa godhu. Walitti sinaa itichu. Wanti amma gurbaanuu asitti waa argisiisee sun ergaa guddaa kan nama hunda keessa jiru. Yeroo ammaa tana isheetu nama keessa deddeemee raawwatee lagaa fi gandaan addaan nama fuudhuudhaaf wanni ergaan ergamtee kuufaa gabbe. Akka Booranaa Baareentumaa keessatti sikkoo mandoo ammoo inteelinaa jedhan tolchaa hojjetu inteelinaa jedha. Lafa qabateeti inteelinaa baatee waan dhagaye gadaan dhagaye gadaan wajjin dhagaye gada binnu galchi gada doonu lagi gadaan hun luksise. Afaan wal baaqsise, wal jala nu yaase, tokkummaa nu kenni, irree tokkummaa nu godhi, wal nu beeksise, nagaa nu buuse, sa'a nama nagaa godhi, maatii nagaa godhi, biyya nagaa godhi, jaarsaa jaartii nagaa godhi, dargaggeessa nagaa godhi, qarree nagaa godhi. Kan nu jennaa kana akka waan jedhe kana lama haa ta'u. Kan obbaa. Ayyee galatooma. Oromoon akkuma inni jedhe akkuma yeroo ta'an lafa hin qabataa. Yoo ta'u illee baatee yeruma ka'u lafa tuqee kanachi achitti tafsiidha. Kun ani illee sama qabadde lafta suma dhiibbata. Lafa walitti jiraan. Hayyee nan eebbisaan of galchaa. Hayyee yaa Waaqa uumamaa tokkicha maqaa dhibbaalee immoo garaa taliilaa. Yaa Waaqayyo kan si uume hin jiru kan si malee uumame hin jiru. Nagaan bullee nagaan nu oolchi. Irraa godha nu oolchi. Dogoggora nu oolchi. Waan rooba haa kennu. Malkaan bishaan haa kennu. Lafti margaa haa kennu. Saani dheedee guyyaa aannan haa kennu. Aannan sanaan daa'ima nuuf haa guddisu. Waaqayyo ijoollee qaroo fi fayya buleeyyii nuuf haa kennu. Kan nuu kenna nuuf haa guddisu. Haadhaaf mucaa wal biratti nuuf haa jaallattu. Deessuu namatti haa guddifattu. Biyyi keenya biyya nagaa haa ta'u. Kan biyyaa bahe biyyatti haa galu. Kan hidhame haa hiikamu. Kan dhibame haa fayyu. Waaqayyo walitti nu haa araaramu. Waaqayyo lafti nutti haa araaramu. Du'a mataa gurraachaa hiyyuma mataa harrii nu haa oolchu. Waaqayyo hin dandeessaa waliigaltee nuu kennu. Kan keenya irratti nu jibbu nurraa qabi. Kan keenya irratti Waaqayyo gamtaa Oromoodha gamtaa kanniisaa kenni. Kanniifni yoo nagaa argate yoo tuttuquu baatan nama tuqu hin dammeessa hin misooma. Oromoodhaaf gamtaa kanniisaa kenni. Yoo tuttuqan immoo hin idda ofirraa deebisa. Waaqayyo Oromoon yoo nagaa argate uummata wal faana hojjetee misoomu haa godhu. Biyya keenya irratti kan nu jibbu nurraa qabi. Hin dandeessaa nurraa qabi. Qalbii kenneef hamaa nutti hin adeemsisin. Hamaa nutti dhufaatumti nurraa qoladhu. Jennenuus akkuma jedhe Waaqayyo itti haa guutu. Umurii haa kennuuf, fayyaa haa kennuuf, maatii nagaa fi tasgabbii qabu haa kennuuf, haala nagaa ta'ee akka deebisee dabalee barreessu akka haalli mijatuuf haa gargaaru. Qabeenyaaf fayyaa wajjin umurii dheeraa haa kennuuf. Walitti nu fide ammayyuu nama kana caalaa uummata walitti fiduusa haa godhu. Barreeffama jechuun ilma hin duune dhalchuu jechaadha. Baranni hin jirre har'a Tagla Tsaadiq Mafuraafaa Yilmaa Dheeressaafaa maqaa waamna karaarraa fuunee waan isaan barreessan dubbifna. Har'a jiru jechaadha jarri sun. Kanaaf waa barreessuu akka qoosaatti ilaalina. Kana jabeessaa nu hordofa.
Ana irraa isinitti gammadeera. Akkuma ijoollee lafa gabaa jedhanii ani bakka eebbaa kana yeroo baay'ee nan dhaqaa nan argaa gaaf gaafii baay'ee dhufaa gaaf gaafii xiqqaa dhufaa har'a isinitti gammadeera isinillee bakka gammaddan gammadaa wal bira dhaabadhaa bara ammaa nama qoodee addaan qoodee tamsaasu kana nuu gorsaa nadhii isin biratti wanta akkasiin dubbatin nuu jedha. Egaa ani kanan beekaa Waaqayyo kana caalaa beekaa Waaqayyo hanjenne itti nuuf haa guutu. Manguddoo hedduu galatoomfanna waan ajaa'ibaa lafa irra malee lafa hin bo'u waan isaan jedhan. Warra bubbulee miti dhaloonni haa pireezidaantii Maccaaf Tuulamaa obbo Darrab namni wallaale jira jedhee hin yaadu. Dardara reef lafaa dhufu ka haasaa fi jechisaa immoo hayyuu manguddoo warra sii komandoo. Yaa salaam ilma nama guddaatiin beeksistama eebbigee ka ajaa'ibaati. Naa galatoomfadhaa. Iddootti deebiifna. Waan isin ajaa'ibu asii eebbi yeroo inni jedhu warra si komandoo bakka bu'ee ka'ee eebbisiisuun lafa qabannee oguu jedhu obbo Tolsaa wajjin bu'e. Waa hundammoo ani amma akka obbo Dirribiin godha shorta kat as bira dhiyeenyatti lafa jira asumatti laala lafa buluun kana mara qaba fagoo barbaacha osoo hin deemin amma shi kun barnoota guddaadha obbo Dirrib galatooma waan eebbaa wanti hafee jiru fixxan lafarraa abaarsa qofa tafee isaaf mo'anuu nan jedhu lakki isaaf mo'anaaf dhiisaanii hayyaman qaba isaaf. Ka Oromoon tolle, ka Oromiyaan tolle, killee waaqarraa darbamte rabbi isaa godhu. Haa ta'u galatooma kanatti aansuudhaan abbaan guyyaa, abbaan ardaa, abbaan hundaa. As ba'uudhaan anaa dhufu. Baqanaa dhuftanii barreessaa kitaaba mata dureen isaa Gungumeelaa Dardara hayyuu ilma abbaatti ba'ee jenneenus Dajanee Kabbadaa as ba'uudhaan anaa dhufu jedhaa hamilee naas gadaanii. Kabajamtoota abbootii gadaa, kabajamtoota haadholii siiqqee, kabajamtoota qeerroof qarree, kabajamtoota hayyoota aartistoota, kabajamtoota hiriyoota Oromoo marti keessan waamicha keeyya dhageessanii fagoorraa dhiyoorraa kanasitti wal qabamtan baga nagaan dhuftan anaa dhufu. Itti aansee kitaabni kun coba sammuu amma humna ofii waan danda'an yoo cobsan kan waan qabu kenne dognan jedhamuudha Oromoon. Kanaafi waan xiqqoo kana ummata Oromootiif ga'uu kootiif anillee hedduu gammadaa isinillee ergaa ishii achi keessaa fudhattanii akka guduunfattan dhaamsa koo asumaan isiniif dabarsuun jaalladha. Qeeqaa fi kitaabni kun aga dandeenyu ijoollee qaqqaxaleedhaan qaacceeffamee waan bilchaattuu amma humna koo gadi baasuuf yaaleera. Ijoollee qaqqaxalee akka barreessaa fi ogeessa tiyaatiraa Wabii Kabbadaa, Kaananiyoos Kaasaa, Jabeessaa Galoo, Fargan Guddataa ijoollee ogbarruudhaan bilchaattee fi qaqqaxalee otoon galateeffatiin hin darbuu hedduu
na wajjin dadhabanii kitaaba kanarratti keessa deddeebi'anii akkam bilcheessu sirriitti kitaaba kormee akka taatu na waliin dadhabaniiru asumaan galatoomaa jechuun hin barbaada. Dhangaan kun immoo maxxanfamtee uummata Oromoo bal'aa bira akka geessuuf karaa yaadaatiin maallaqaatiin na cinaa kan turte haadha manaa koo Hawwii Dhimmaa galateeffachuun barbaada. Dubartii cimtuu akkasii Waaqayyo isiniif haa kennu. Akkasumas hiriyoota kiyya qorra aduu otoo hin jedhiin sagantaa kana fakkaatu kana na wajjin dadhabanii karaa adda addaatiin haala bareedaa kana kan qindeessaa turan koree ta'anii waan hundumaa kakkaatanii as kaatanii achi kaatanii mijeessaa kan turan maqaa waamee fixuu hin danda'u walitti qabee hedduu sin jaalladha galatoomaa jechuun hin barbaada. Akkasumas sagantaa kana fakkaatu gama diikooriitiin kan bareechite Hayyaantoo yookaan Brights Decor kan jedhu hedduun galateeffadha. Inni biraa waraqaa waamichaa irraa qabee amma waan maxxanfamu hunda na waliin si waliin jirraa jabaadhu kan jedhani baasii tokko malee waanan maxxansaa ture hundaa kan maxxansaa turan mana maxxansaa Radiit mana maxxansaa Fiixaa hedduu galateeffachuun barbaada. Akkasumas namoota jajjaboo ani jaalladhuuf kabaju weellistoota keenya hedduu keessumaa addatti immoo kanan isaan galateeffadhu weellisaa Jaamboo Jootee asirra ta'ee hin jiru ta'ee hin beeku hedduu maal hojjechaa jirtaa waan hin danda'u si cinaan jiraa jedhee waan danda'u na tumsaa kan ture akkasumas immoo weellisaa Caalaa Bultumee hedduun galateeffadha naa galateeffadha. Simma hunda keessa walitti qabee sagantaa kana kan qindeessaa jirtan hundi keessan naaf ulfaadhaa sinin jaalladhaa galatoomaa dhaamsa koo immoo kitaabittii keessa kaa'eera dubbisaa waan rakkoo naasofnu waan furmaata sabaa taatu qofa haasofnee dabarra waan furmaata taatu immoo achi keessa kaa'eera galatoomaa asa sinitti baay'isu sinin jaalladha. Naaturi. Sindema Ofola waa ajaa'ibeetiin tursiisee dhiiroo yeroo baay'ee namni waa barreessu kun qalamaan malee afaaniin jechiisa dhiba yoo afaanii yookiin hin gingaa hin guggufataa waa hedduu jira gurbaan kun immoo waa hedduu waaqarraa kennaa qaba jechuudha barreessuu qofaa miti haasaan isaa gogaa jiisa ajaa'ibaaf hamilee oowwaan aladhaati. Kitaaba lammaffaa irratti waan kitaabni kee jedhu harka sadi keessaa tokko jechaan si eeggannaa saniin immoo waaqni gurraachaa waaqni oromtichaan unaa ga'u galatoomi siin jechuun fedha. Kitaabni kun eessaa ka'eet as ga'e maal jedha maal ilaallata maal diriirsee ilaala garamitti akkamitti maaliif yaa salaam attenshiniin keessan akka namatti tolu nama hinaafsistu kan jennu qaacessaan kitaaba Gungummii Eelaa Jenneenus Dajanee Kabbadaatiin barreeffame kan nu qaacessu Wabii Kabbadaa as bahuudhaan waan nuun jedhu jedha amileen alaadhaaf mee inni isaa milee fedha. Galatooma. Hunda duraa Jenneenus Dajanee kitaaba asoosamaa Gungummii Eelaa jedhu kana
itti milkaa'ee haala bareedaadhaan qopheessee hawaasa isaa bal'aa kanaaf eebbaaf qopheessuusaaf baga gammaddeen jedhaanii baga gammaddenaa jedhaaniis. Egaa qaaccisa yeroo jennu asoosamni tokko maal ofirraa qaba yookaan kitaabni sun walaloos haa ta'u bifa asoosamaatiin maal ofirraa qaba maaltu itti hanqata ka jedhu ilaaluu fi walumaa galatti yeroo gabaabduu waan hin qabuuf wantoota gaggabaabduu asoosamni kun ofirraa qabu waa muraasa kaaseen qaaccisa koo gara goolabbiitti deema. Egaa asoosamni guungummii eelaa jedhu kun bara 6418 yookaan 2024 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti kan barraa yoo ta'u mana maxxansaa 3D jedhamuun maxxanfamee taatota gurguddoo warra akka Sooretti, Baacaa, Guddataa, Jaarraa, Jaallannee jedhamantu as keessa jira. Yoomessi yookaan eessa yoomi ka jedhuuf baroota 1960 booda aga bara 1990mootaatti waan deemudha. Iddoon yookaan eessa bakki seenaan kun irratti qaacceffame ka jedhuuf seenaan kun irratti barreeffame ka jedhuuf kaachis Gindabarat, Finfinnee akkasumallee Naqqamteedha. Walumaa galatti qabiyyeewwan asoosamni qabaachuu qaban warra akka jaargocha yookaan piloot warra akka waldiddaa akka konflikti jennuun warra akka seeting yookaan yoomessennuunii fi warra akka namfakkiilee karakters point of view yookaan ija seenessaatiin maal fakkaata jedhu wantoota kanneen keessaa asoosamni kun wantoota gaggabaabduu inni ofirraa qabu kaasneet xumuruu dandeenya. Egaa jargochi isaa yookaan pilootiin isaa jargocha yeroo jennu ijaarsa gochaa seenaan asoosamichaa qabaachuu danda'u yookaan utubaa asoosamichaati kan warri faranjii piloot jedhaniin jechuudha. Asoosamni kun pilootiin isaa pilootii bareeda ture. Pilootiin yookaan jaargochi asoosama guungummii eelaa jedhu kana garri caalaansaa bu'aa ba'ii jaallanneen aga gaafa baacaarraa addaan baatee deebitee baacaatti deebitu jedhamu seenaawwan kan irratti deema. Isa kanaan piloot jechuu ni dandeenya. Akkasumallee imala jaarraa fi jaallannee hariiroo waldhabbii jaallannee fi hariiroo jaalalaa jaallannee fi jaarraa akkasumallee waldhabbee yaadaa yookaan waldhabdee gochaa kan kanneen Soorettii fi Baacaa gidduu turanidha jechuudha. Waldiddaan isaan kana ta'uu danda'u. Yoomessi isaa akka nama isinii kaase yoomessoonni asoosama Oromoo garri caalaansaa yoomessoota ija Iliyaadaan kalaqaman kanneen akka isin asoosamoota afaan Oromoo irratti beektan warra akka Inquuftuufaa kan Yaasoo Kabbabaa barreessu jechuudha. Akkasumallee yoomessoota Naqqamtee kan obbo Isaayyaas Farra deddeebi'anii kaasan Inferno kan Daambiroonfaa kaasan akkasumallee saba Igboo warra Igboo kan Chiinoo Achebee kaasu akka fakkeenyaatti fudhachuu dandeenya. Egaa dhaamsa isaatti yoo deemne yookaan tiimiin isaa maali ka jedhu namni yakka hojjete hagamuu miliquu guyyaa jalaa miliquu hin danda'u ka jedhu qaba yoo asoosamni kun waliigalatti. Ani akka salphaatti asoosama kana akkasitti nu hubadhe gudeeddii akka lamatti mee asoosama kana keessaa bakka kana dhaggeeffadha. Onneen ishee garuu akka waan afaaniin ishee ba'uuf deemuutti wal irratti dhiiga facaashee ishee sarde. Sodaatu rifeensa ishee irraa hanga fiixee qeensa isheetitti ishee weerare. Ammas dugdi ishee kirkirraan rifattee ariitiidhaan bishaanicharraa yoo ol jettu namni wayii ishee argee ofirra gattaa'ee argaa ishee jalaa miliqe jedha. Egaa inni kun ibsa keessoo kitaabichi waliigalatti qabaatudha. Inni biraan kitaabicha yeroo saaqtan in agartu. Qola kitaabichaati ibsa keessoodhaan addatti qolli kitaabichaa yeroo saaqtan fuulduree kitaabichaa irratti mucayyoo garri caalaan keessan sooshaal miidiyaa irratti argitaniirtu jedhee yaada mucayyoo faaya Oromiyaa aga raayyaa ga'utti morma ishee irratti hidhatte tokko inni biraan ganda baadiyyaa dudduuba ishee irraa mul'atu inni biraan ammoo ifa biiftuu kan akka waan boolla keessaa ba'aa jirutti baatuu fi mucayyoon ammoo dudda irraa galagalfatte tokkotu isinitti mul'ata. Inni kun tokko wantoota 3-4 wal faana akeekuu danda'a. Inni jalqabaan mucayyoon ba'a biiftuu sanatti waan qaanofte wayii fakkaatti. Sababni isaas fuulli isin suurri ishee achirraa argitan booda yeroo saaqamu ilaaluu dandeessu. Suurri isin argitan sun suura gammadaa yookaan nama seeqqattuu miti. Nama faaya Oromiyaa morma ishee irratti godhatte garuu biiftuurraa galagaltee fi biiftuu suuteette bakka awwaalamteerraa ol ba'aa jirtu wayii argitu. Akkasuma immoo gama harka mirgaatiin bishaan yaa'u tokkoo fi odaa akkasumallee mandaroota hin mul'anne garuu ba'a aduu sanaa eeggatan muraasa argitu. Walumaa galatti qola kitaabichaa fi keessoo kitaabichaa irratti akkana yoo jenne
kanneen akka maqaa dharaa fi maqaa haaraa moggaasota achi keessatti karaaktara sooretti jedhamtu kanaatiif kennametu jira. Bakka kana akkas jedha. Kaachis jalaa butanii erjajjoo sarbadii keessa baasanii karaa irraa goraa bakka dhaqaa jiran sanatti yoo dhiyaatan namni loon barbaadu tokko itti dhufee maal taate jara na maal gochaa jirtu maaliif iyyiti jedhee yoo gaafatu sammuu isheetu tuqame of ajjeesuuf manaa baatee nu jalaa baddeen naan barbaadaa turre amma argannee gara manaatti galchaa jira jedhanii sobanii jedha. Bakka kanatti maqaa haaraa maraatteetti yookaan maraattee nu jalaa badde jedhu tokko mucayyoo hin maraanne tokko irratti agartu. Isa kan asoosamicha yoo saaqxan guutummaatti dhandhamuu dandeessu. Hanqinoota akka salphaatti ani kitaabicha keessatti kitaabni kun osoo guuttateera ta'e edhee ani yaadu. Hanqinni ani kitaaba kana keessatti arge yoomessoota mormisiisoo darbanii mul'atanii fi walitti bu'iinsaaf walajjecha asoosama minyaa'aa kana keessatti mul'atu osoo akkuma duudhaa ganamaa sirna gumaa fa'iin hin xumuramuun asoosabichaa quba afaan nama kaawwachiisus gaabbiirraa kan hafe jalqabaa aga xumuraatti tooftaan ittiin kitaabichi laphee namaa hatee qaari'u akkaataa ergaawwanii fi dhaamsi ulfaatoon seeqqachiisaa nama seenan akkaataa itti eeggannoon sirna tuqaalee gulaaltota akka dudduuba sana taa'ee jira akka jabeessaa galoo fa'iin irratti xiyyeeffatame kitaabicha baay'ee gaarii jechisiisaa nuun warri gulaallee aganaa argineerraa tarii yeroo dubbistan waan haaraa waan mormisiisuu yoo kaastanis barreessichis fudhachuuf dirqama qaba warri gulaalellee insimannaa galatooma. Waaw wabii kabbada dhiiroo bilchina haasaa isaatiif umriin isaa baay'ee ol gate lafatti garaadhaatti bilchaatee beekuun baga dhalate waaw haasaan isaa guddina isaa ibsa ka akka keetii kun kumaatamni dhalate yaa bulu wabii galatooni. Geesse yeroo geesse namni ariifatu hin jiru har'a. Gara sagantaa kiyya itti aanutti seena immoo takkaa isin seeqqachiisu affeeru walgatanii deemuun hin jiru sa'aa wal fakkaatutti galma kana gadhiifna boodarra beellaman qabaa akkasii sirbaaf ba'anii morman dhoksatan jenneenus jennee dhufne jenneenus qofaa miti nus ni jenna kanaafu ijoollee dhangaa artii oromoo keessatti warra xurree baase dhiifama osoo waa'ee isaanii hin ibsin gaazexeessaa barreessaa cimaa hayyuu oromtichaa hin seenee makuraya anaa dhufu baga nagayaan dhufte siin jechuu barbaada. Jabaa qabnu jabeeffachuun aadaa keenya hin jabeeffannaa hin seenee baga nagayaan naa dhufte ijoollee dhangaa. Ijoolleen dhangaa shaakalan fedhan asii ka'anii lixasaa deeman bahasaa deeman kibba kaaba bakka fedhan mata dureedhuma tokko kana barbaachisa baanaan hojjetan sanuu ka beela'ees beela isaa irraanfatee ka dadhabe dadhabbii isaa irraanfatee maaliifuu tuuta dhangaasan namni hin yaanne hin jiru sa'a takkitti afaan oromoo guyyaa guutuu eegamee itti eeggamu torban guutuu eeggannee itti eeggannu dhangaa televezyiinaan laaluuf shilingii kafallee lafa ta'e yaadattu zamana san ijoollee san fidee isinii dhufaa tuuta dhangaa haamilee akkamiitiin naas himattu. Badunya bara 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 bere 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 bara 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 bere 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 ijibe sakani wae ijibe namatti tola sirbi
Afrikaa kuni namatti Kitaaba bareedduudha bitatta. Baay'ee bareedduudha. ofumaaf dubbisi. Ijibee. Baay'ee bareedduudha. Dhiyoo kana baate kun torbaan lama erga. Bareedduudha. Fuudhika. Maal jedhinaan jedhaa kun? Nama naannoo hojiirra jira. Oromiyaa bakka bu'ee akka addunyaatti anatu kitaaba dubbisaa. Gaddeebi'eemu. Kitaaba. Natti taphatamoo waan inni wanti ta'e. Hello. Bara. Bere. Bara. Baay'ee. Omaan jettu kuni. Waaw. Bara. Remix. Bara. Be. Sedukkume mokkam. Anamoo? Anaare. Anamoo naan jedha maal fakkaataa? Nama. Maalli kanaarra dhaabbate kanatti qeeree. Eessatti bee? Fayyaan qabdu matu. Nani qaba eessatti bee? Maalli Leensi kana eessatti beekus? Beektan kaa. akkasii Ani ilaala hojjaarra jira. harrammoo Namoonni hojii hundi hojii akkamiiti kun? Hojii maraattummaa. Hojii maraattummaati kun. Ani moo? Maal jechuudha? Baaraan kun dorgommii akka addunyaatti sagaleedhaanis sirba ammayyaatiinis sirba ta'uu isaati egaa. Afachuu beekama koo. Ani kan hin jedhu sirbumaa weellistoonni biyya keenyaa bebbeekamoon kan baasanii sirriitti beektaa'e keessattuu immoo doktorri kabajaa Alii Birraa maal akka jedhe beektaa? Barnoota ammas barnoota. Kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota kan jedhu. Fakkana kana beektaa? sirba akkanaas jiraa. Sitti jiru malee. Hin jirtu haa ta'u biyyuu beektu. Mee dura kan hormaata rarra'inniti kanuma kee ta'e. Aadaa kee barii, eenyummaa kee barii siin jedhu. Akka hormaattiin sirbaa morma nama dabsaa. Jedhu miti calmette feeree keetiisi. Kitaaba baay'ee bareeduudha. Kan dubbisnee laata kana? Hin dubbisnee teeti kana? Haa jedha haaraadha. Dubbisaa haaraa. Gungummii eegaa. Barreessaan Jeeruus Kabbada jedhama. Ila seenaa aadaa duudhaa wanti inni barreessine jiru. Haaraa ta'e. Haaraa baatee dhugaas ni jedha. Bitadha. Keessi isaa mata dureen isaa baay'ee gaariidha. Fidi. Dabalusi? Dabalime. Tullatan. Engaa. Maala. Nan qophisiisiina. Amma kitaaba kana sitti dubbisamoo? Lakki kan gurgura malee. Maal jedhaa kun? Namni dubbisee nama guutuu ta'a yemmuu jedhani. Kan hin dubbisne duwwaadha. Isin waa'ee dhuma moobaayilii kana horfuu malee waa'ee dubbisuu eessatti beeku? Kitaaba dubbisuu jiru. Dhaloonni ammaa kuni aadaa keessan eenyummaa keessan aadaa dubbisuu hin beektan. Namni hin dubbisne immoo keessisa ilaala. Nama fuuldura dhaabbata illee dubbatee nama amansiisu. Guutuu miti kaa hir'uudha. Ilaamu obbo. Anama kitaaba qofa waan baay'ee gurgursinitti fakkaatina. Akkuma baay'ee deemu gurguraa qofa osoo hin taane dubbisee seenaa aadaa hunda dubbisee jira. Kan ofii erga dubbiseen booda namoota akka keessanii dubbisa jefamuuf kenna. Baay'ee gaariidha. Akkana buloo kan Ammoo barreessaa halkan taa'ee hirriba malee bulu kana jajjabeessuu qabna yoo inni nu irraa fuunee gurgurree isin dubbisuu baatan akkamitti barreessa baru aadaa keenya seenaa keenya duudhaa keenya. Sirriidha. Maaliif hojjeta? Kanaafuu Waa'ee duwwaa dhugaa dubbattani. Anatu homaan beeku. Anatu burjaajaadhaani. Anatu hir'uudha. Nan beektanka. Neeksi nan beektani. Nan beektani. Kanaaf. jecha tokko maal mammaaksa tokko na yaadachiifte. Namicha tokkotu yaa kubbaa maal inni hundumtuu asii fachi si dhiitaa. Maalumaafi jennaan kubbaa waan taateef. Lakki akkas miti. Yaa obbo keessa kooti duwwaadha waan ulfaatu qabu. Kaalumaaf hundumtuu nani teessee dhugaadha.
Esi ke duwwaadha namni dubbisee guutuudha namni hin dubbifne duwwaadha. Odume kana. Dhuguma bakka. Nyaata qofan jaaladha. Maalaan godha. Dubbisi kaa elaa. Akkuma bulleedhaan qaama kee gabbiste kana. Kanaan immoo sammuu kee gabbise. Dubbisi immoo ranchisiniiti. Isan dubbifneef dabarsi kenni. Kanaan dura garuu bibbitee gurguraan. Irra nafta kaa. Amma barumsa gaarii naa laattani. Kanaan booddee dubbisee nama guutuun ta'a. Yoonni qofa omaan godhu. Kan biraa barbaadde ana dubbisiisiin jedha. Echa deemaa ture. Obbo maallaqa naa kennu. Etemii baasee sii kenna Waaw. Dhaamsa ajaa'ibaa dhugaa yoo dubbanne. Waan lafan buune. Waa'ee nyaatanii buluun qofa jiruu mitiin bardhiiroo. Namni kitaaba dubbisu yoomillee hirdhateen beeku guutuudha. Dubbisuun beekumsa bahara bal'aa. San immoo beekaa namaa dubbii bira kaa'u malee irran kaa'anii jedhan abbootiin. Isinumaan gahuudhaafan jedhe malee isin wallaaltanii fi miti. Tunni dhangaa waan ajaa'ibaa nuun dhiyeessanii mix. Fottoksaa. Bakka geessetti miiksuma godheeti kitaaba kennenus eebbisiisna ni eebbifna isa saamsaminaa fidame warri kore kanammoo ka eebbisiisnu namoota muraasa kabajamoo jaallatamoo VIP osoo hin taane VVIP ta'aniin eebbisnaa warreen maqaa keessa waamu yeroo keenya fayyadamnee taphoota hedduu arguudhaaf bashannanuudhaaf guyyaan sanbata kitaaba eebbisnee ofiifis bashannannee waan gaarii qabannee galuudhaaf yeroo keenya akka fayyadamnu amaanaa isiniin jecha yeroon maqaa waamu saffisaan gara waltajjiitti naa dhuftu. Biraanuu Soorii gara waltajjiitti naa kottu. Saaraa Addunyaa. Haayiluu Taaddalaa. Wisdom College. Asnaa bahii. Dhugatti dhaamsa asii daddabarte tana Wisdom College hojiirra oolfadhu akka lafan buune. Akkasumas haadha warraa isaa Masarat Moosisaa illee asnaa baasaa. Kuma laafuufee. Kumee. Caalchisaa Abboomaa Melba Lounge. Saffisaan warra lounjii Melba Caalchisaa Abboomaa warra Baalee Abbaa Magaal Kaasuu Kumsaa Tesfaa Siyyum Milki Hotel Milki Zainu Musa weellisaa jaallatamoo kabajamoo aykanii Oromoo ta'e baalabbaatummaa asii gadi jiru guutumaan guututti ka'anii kenneef hayyuu dardara reef lafaa dhufu ogummaa inni hin qabne hin jiru dhugaa yoo dubbanne weellisuu qofaa miti golden voice Adem Mohammed
Adam Muhammad Arba abbaa kuma abbaa dhibbaa anaa dhufu gabataa takka waan nyaannuu fi gubboon qabnu abshir irra laalina Alamuu Maammoo Fayyisaa Dirribaa Asnaaquu Geetaቸው Bilisummaa Turaa Kafanaa Dirribaa kitaabichi ka eebbifamu kaardhaa kun ajaa'iba dhiiroo osoo boksiin illee jiraatee dorgommiin abbaa fedhe riingiin ala warra gochuu danda'utu as ba'e kitaaba eebbifnaa sagantaan kun immoo jalqabarraa jalqabee hanga golobnutti sagantaa tamsaasa laayiviitiin waadaa live and video production guutuu addunyaa irratti dabraa jira kitaaba jenneenus kanarraa maalan gumaache maalan godhe maaliif keessummaa kabajaa na godhate maaliif na kaadhimate kan nama boonsu isinis ashaaraa gaarii lafa keessanii dhaloonni kitaaba dubbisuudhaaf aadaa gaarii akka muuxannoo argatu taasisuu keessatti gahee olaanaa akka qabdan isin ammaas biratti nam tokko miti miliyoonota Oromoo bakka buutanii kabajoomaa tole nan argama jettanii dhuftan bakkattis argamtan kitaaba eebbisiisnaa DJ haaphisiiti sagaleedhaan waan dhageessisi ani amma maayikii keessaatiin jara wajjin iccitii haasaa waa gallakkise. Modi ada kaba urgoti yala wa modani kaba urgoti yala ole tida kaba urgoti yala tida toko bate urgoti yala toko dubita te urgoti yala kombina bokia urgoti yala tikayo kapsifte urgoti yala gunto baraba urgoti yala Lama urgoti
Amondicha kondo urgoti jala Mondicha bifa Mondicha kondo urgoti jala Mondicha bifa Kondo bikacha urgoti jala Mondicha bifa Silana limbulle urgoti jala Mondicha bifa Arta balla tinne urgoti jala Mondicha bifa Arta balla naga urgoti jala Mondicha bifa Kanya ege nada urgoti jala Mondicha bifa Dali tuppi ada urgoti jala Mondicha bifa Karo warrabaga urgoti jala Mondicha bifa Jilo bati do yo urgoti jala Mondicha bifa Jimti bati bati urgoti jala Mondicha bifa Abrasa godante urgoti jala Mondicha bifa Abrasa kadoma urgoti jala Mondicha bifa Mondicha mondo urgoti jala Mondicha bifa Mondo kacha urgoti jala Mondicha bifa Kada kudu suka urgoti jala Mondicha bifa gonfoo kabajana fidi kottu harkuma wal qabadhaati asnaasiqa hundi keessanuu dhaqqabuu baattan harka wal qabachuudhaan kitaaba saaqna ready jalqabsiisu okay kitaabicha saaqna in saaqna saamsaa sana wow tokko ol fuudhame tokko gara kaameraatti tokko wow bagasinge jenelus bagasinge baay'ee namatti tola sagantaa gabaabaa hawwata mi'aawa wow keessummoonni kee hundi VIP osoo hin taane VVIP warra nama boonsu jenneenus laallattee waammatte dhiiroo maqaa waamaa yeroon ani maqaa waamu gonfoo kabajaa mormarranaa keessa eebba kitaaba barreessaa dardara hayyuureef lafaa dhufu jennenuusiin barreeffame kana eebba isaatiif biree birhaanus sorii qarshii kuma dhibba lamaan eebbisee hamilee owwaa koreen faayinaansii biree wajjin walqunnamtiin keessan ammaas Wisdom College ogeessota gahaa fi filatamoo ta'an eebbisiisuudhaan ummata tajaajiluun kan beekamu hayyoota oomishuudhaan kan beekamu Wisdom College qarshii 50,000 kitaaba nu eebbiseera wow ammaas Laanjii Melba caalchisaa abbooma qarshii 30,000 kitaaba nu eebbisiiseera abbaa magaal warra baalee magaaliin hin yaabbanne garuu dhiiroo eessatti hiikkannaa eessatti hidhannee galla abbaan magaal biraatiin bakka bu'anii dhufanii warra baalee si komando qarshii 100,000 hamilee waan aladhaafi Tafasiyum hoteela milkii ammallee milkii toli moggaafamni akkanaa baratamuu qaba akka hoteela milkii hoteela balanii የአብ ሆቴል የምናምን መታሰቢያ ሆቴል የከሌ መታሰብ nuti sidaaman bara aጼedhanii dhummi hunda lakkaa'uu qabnaa dhiiroo maqaan akkanaa kun baratamuu qaba jechuudhaan hoteelli milkii qarshii 30,000 kitaaba nu eebbiseera hamilee nu laadhaafi Zeenu Musaa tokkicha abbaasaa Zeenu Musaa kan rakkate rakkoo baasaa kan quufeen albaasaa nan sobe
qarshii kuma soddomaan nu mureera hamilee waan ulaadhaafi yaa salaam baala abbaaticha irra geenye asii gadi fuulli keessan karaa Booranaa karaa Gujii garagallaaniin viizaa kan dhawattan weellisaa baala abbaat Adam Mohammed Arba abbaa kuma abbaa dhibbaa qarshii kuma shantamaan nu eebbise hamilee nu laadhaafi Alamuu Maammoo ale inde fuulli keessan akka duratti hin jiru maali Alamuu Maammoo qarshii kuma soddomaan kitaaba nu eebbiseera hamilee nu laadhaafi Fayyisaa Dirribaa abbaa kuma abbaa dhibbaa si waan madhee maalan dhabaa fayyoo Fayyisaa Dirribaa qarshii kuma dhibba tokkoon kitaaba nu eebbiseera fayyoo waaw maqaa wal muudatu waamaa jira dhiiroo waaw injiineer Kafanaa Dirribaa Fayyisaa Dirribaa dhiifama injiineer Fayyisaa zambiiliyyuu waan itti rarraasan qaba jalqabayyuu asirratti yoo barreeffamu injiineer ka jedhu dura taa'uu qabaa ture namni kun badhaafameetii miti baratee dhama'ee waggaa hedduu lakkaa'eeti injiineer dhiifama guddaa noof olchi Kafanaa Dirribaa lammii keetii kafana ta'e ammas waaw qarshii kuma afurtamaan kitaaba nu eebbise nu galatoonfadhaa mataan qabanne waan madhee kan hin dhufne jira bilisummaa turaa Asnaaquu Geetaachoo Kaasuu Kumsaa kuma laafuu fi Saaraa Addunyaa yeroo dhufanitti sa'a dhufanitti simachuudhaaf qophoodha nuti ati qofa taa'e gifti dureenis hin danda'amaa ta'uun sagantaan keenya itti fufaa mee qabattanii haqa keessan ammas walitti siqaamee isin DJ haphisiituma akka gurra qofaanii miti funyaaniinis dhagayamutti
Oromiyaa.